Ani kan na dhibe yaa obboleessa koo qaalii maal gochee deebitee nuyyuu akka jirutti jirraa jireenyi qaalannaan moo achis jireenyi qaalee jennaan baqattee dhufte moo immoo nu basaasuu dhufte moo kaataa nuti jiru waan kennuun galle kamiifuu deebii wayya maaliifi rakkoodha jireenyi akkuma argite kana guyyaa sadda dafran kana rakkoodha abbaa koo deeminu garatti baqannu dhabnee taa'arraa siin jedha yoo immoo nu basaasuu dhufte yookiin waan irraa dabalachuu dhufte nuu himi magan በጣም የገረመኝ እዚህ ነገር ይሄ ልጅ ስልጤ ዞን ውስጥ ከሞት ተመለሰ አራት ዓመት ሞቶ ተመለሰ አሉ ለሰለላ ነው የመጣው ወይስ እኛን ሊሰልለን ወይስ ኑሮ ውድነት እዛም ቀውጢ ሆኖ ነው ተነስቶ የመጣው ወንድሜ ተመለስ እባክህ ዝም ብለህ እዚህ ሙድ አትያዝብን እዛው ተመለስ እኛ ራሱ ወዴት እንደምንሄድ አተን በኑሮ ተቃጥለን ተሰደን ስቃይ እያየን ነው ምን አስመለሰ ከሄድክ በኋላ ወይስ ለስለላ ነው የመጣው ሐቁን ንገረን ወይስ እዛም ኑሮ ውድነት ቀውጢ ሲሆን daa'ima du'ee waggaa afur booda deebi'ee ka'eem maatiin daa'imni keenya erga du'ee waggaa afur booda deebi'ee dhufe jechuun daa'imicha qabanii manatti hambifataniiru maatiin inni biraa ammoo kun daa'ima keenya nu jalaa badee tureedha malee keessan inni du'ee deebi'ee hin dhufne jechaa jiru daa'imni kun dubbachuus ta'ee dhagahuu waan hin dandeenyeef hanga ammaatti waa'ee isaa waan dubbatamuu fi biyya jabjechisiise kana irrattis ta'ee waa'ee eenyummaa isaa kana irratti waan jedhe humaayyuu hin qabu kuni daa'ima koo du'eetu deebi'ee dhufe lakki daa'ima koo isa badee tureedha malee keessan inni du'e hin kaane jechuun maatiin lamaan abbummaa daa'imichaatiif wal falmaa jiru dhimmichi namootatti raajii ta'eera nama du'ee waggootaniif awwaalcha keessa tureetu deebi'ee gale jennaan kan dhaga'e isa hin dhaga'in gurra buuse hawaasni gamaa gamanaa xiqqaaf guddaa osoo hin jedhin gara bakka daa'imicha argamutti yaa'aa jira poolisiin aanichaa maatii lamaan daa'imicha irratti wal falman akkasumas hawaasa taatee kana dhagahee garas imale dabalate haala nageenya naannichaa tiksuuf halkan illee dhaabbiitti uleem dhimmichi kan yaadamu ol waan ta'eef hanga qorannoo DNA taasisutti waan gahu ta'eera isaan kan ammoo awwaalcha qotanii daa'imni waggaa afur dura awwaalame jiraachuu fi jiraachuu dhabuu mirkaneeffanne jechaa jiru taateen kun guyyaa kaleessaa irraa kaasee miidiyaalee hawaasaa irratti erga maxxanfamee booda namoota hedduudhaan wal harkaa fuudhamaa jira namoonni baay'een kun raajidha inumaayyuu bara xumuraatu ga'e yoo jedhan kan ammoo duunii barna malee abadan yaada maatii isaan daa'ima keenya du'eetu deebi'ee jedhanii hin amannu jechaa jiru hundaafuu maaltu ta'e kan jedhu jalqaba irraa kaasuun waa'ee taatee kana Spider Miidiyaan akka kanaa gaditti isiniif hissam naannoo jiddu galeessa Itoophiyaa godina Siltee aanaa Ulbaarag ganda Biilla Waanjaa jedhamu keessa maatiin jiraatan tokko daa'ima isaanii maqaan isaa Baaqii Zikama Muhammad jedhamu du'an dhabu akkuma baram isaanis daa'ima isaanii du'e kana awwaallatanii taaziyaa ta'anii gara jireenya isaanii idileetti deebi'anii jiraachuu eegalu haala kanaan jiraataa erga waggaa afur ga'anii booda guyyaa dheengaddaa jechuunis gaafa hagaya 27 2015 taateen amanuuf isaan rakkisu tokko isaan mudatam miseensa maatii kanaa keessaa tokko kan taate magaalaa Waraabee irraa gara Ulbaarag osoo deemaa jirtu bakka addaa Shaamaa jedhamu keessee konkolaataa irraa yeroo buutum namni biroonis hordofee konkolaataa keessaa gadi bu'am miseensi maatii kun waan argite kanatti garmalee rifattee kan turte ta'ullee booda garuu taatichi gammachuu guddaa isiidhaaf kan kenne fakkaatam obboleessa koo quxisuu waggaa afur dura du'ee awwaalametu nuuf deebi'e jechuun takka raajamaa takka ammoo gammadaa miira adda addaa keessummeessaa fudhattee gara maatiitti galteem maatiin hunduu daa'ima keenya waggaa afur dura du'eetu deebi'ee nuuf dhufeem ajaba hojii rabbii yaa gooftaa galata kee jechuun iyyee wal waamee gammatu jalqabamu ollaan darbee ammoo hawaasni naannoo fi gandaa dhagahee wal dhageessisee gara bakkichaatti yaa'uun qe'een namaan guutamamu gama biraatiin ammoo maatiin aanaadhuma sana aanaa Ulbaarag naannawaa Shaamaa jedhamu jiraatan dhimmicha dhaga'uun garas yoo dhufan lakki dhimmichi akkas miti kun daa'ima keessan isa du'e deebi'e osoo hin taane daa'ima keenya Abdii Heerattoo Abbooyyee jedhamu kan nu jalaa badee tureedha daa'ima keenya nuuf kennaa jedhanii daa'imichi dubbachuus ta'ee dhagahuu waan hin dandeenyeef yookaan rakkoo dhibee autism jedhamu kan qabu waan ta'eef eenyummaa isaa himachuu hin dandeenye wanti nama ajaa'ibu ammoo
daa'imni inni waggootaniin dura du'ee fi inni bades jedhamu daa'ima dhibee kan qabudha. Maatiin gam lamaanuu daa'imni keenya dhibee akka kana qaba jedhani. Maatiin inni sunis inni kunis lamaanuu kuni daa'ima keenya jechuun isaanii wal fakkaannaan hanga kana ga'u ammoo ajab jechisiisa. Daa'imni kun yeroo ammaa kan argamu mana maatii isaan daa'ima keenya du'etu nuuf deebi'e jedhani yoo ta'u poolisiidhaan nageenyi eegama hawaasaan ammoo daawwatamaa jira. Kominikeeshiniin aanaa Holbaarak ibsa kaleessa baaseen poolisiin gara bakkichaa imaluu fi daa'imichi kan eenyu akka ta'e adda baasuuf qorannoon DNA godhamuuf akka ta'u ibseera. Kana mucaa fuula biyyidii asirratti yuunifoormii itti gootanii nu shawwattanii karkarroo isiniif fakkaan namoo harroo isiniif fakkaan. Wanni ati quraana rabbiitti namanne hadiisa nabbiitti namanne. Quraanni rabbii maal jedha namni du'e ammoo hin deebi'u jaara duniyaatti ka jedhu. Waggaa sadii bulii sadii fi naman mulbii sadii fi naman. Isii fayyaa qabdanii isin ajandaa irra godhatanii haasoytanii waan biraa dhabdanii. Namni du'ee hin deebisa namni hin deebi'eetiniin quduraa rabbiiti muujizaa rabbiiti namni jette ati ammootiin quduraa rabbii nama du'een ammootiin rabbiin hin deebisu jedhe quduraan nabii zamana nabiyyoota muujizaa nabiyyoota mul'isuuf akkai godha malee rabbiin zamana kana keessatti wanni namni du'e deebi'u takka hin jiru. Ati karkarroodha booyyeedha harreedha kan sobamtuuf quraana rabbiitti namanne jechuu. Namni quraana rabbii irraa shakkii qabdu hadiisa irraa shakkii qabdu suuraa kana olii gadi oofi hin dandeetta. Ajandaa godhachuu hin dandeetta. Quduraa rabbii dandeettii rabbii mee ilaalaa jettee irraa haasa'ullee hin dandeettu. Quduraa rabbiiti jechuullee hin dandeettu. Namni du'e hin deebi'u. Caalaan nama asiin dura dabreeyyuu hin deebine. Warri lola Uhuditti ammootiin rabbi hawwaa jedhee lola du'a hawwee rabbiin ammootiin ol deebinee ajjeefamnee deebina jedhu saniyyuu duuti hin jirtu ol deebi'uun hin jiru rabbi jedheen. Kana mucaa fuula biyyidii asirratti yuunifoormii itti gootanii nu shawwattanii karkarroo isiniif fakkaan namoo harroo isiniif fakkaan. Wanti ammootiin nu sobdii nuti islaamaa kitaaba rabbii namanne ati kaafirraa amma yeroo ammarraa ajandaa waan biraa haasa'i. Hanumanni akka ajandaa biraan dhabde muujizaa mali kun dandeettii rabbi akkana qaba kin olaala jetteetiin namni homa arge maraan si sobaa. Hanumaati reediyooma wayitii maraa reediyooma haasawni kee reediyooma duuka deema. Haasawuu kitaaba duukan deemu hadiisa duukan deemu reediyoomaa fi wanni ammootiin OBN jette jaluma ooluma gadi fiidha. Gadi dhaabat. Amma sitti kitaaba sitti himnaaf yoo naan ta'e jenne keessaa bahi. Namni dogoggora qabu nuhu moo abbaa maatii gurbaa kanaati? Isinillee dogoggora qabda warri suuraa asirratti maxxansitanii kinoo ajaa'iba namni du'e jettaniitiin olii gadi ooftan. Haasawa iyyuu miti osoo. Mucaa amma biyya Silxee keessatti du'ee qabrii bahee jedhanii guyyaa har'aa kana olii gadi oofan. Waggaa 3 eega qabrii turee bahee jedhan. Anuu mucaa yoo laalu fuula keessa nama beeku natti fakkaata. Nama eega du'e rabbi jiraachise nama 5. Quraana keessatti kan dubbate jechuun inni duraa ummata gaafa nabiyyallaahi Muusaan arina Allah jahratan rabbiin arguu qabna rabbiin nu garsiisi nabiyyallaahi Muusaan jedhanii rabbi ummata san itti dallanee بلا اتبوسي ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون جي إيجا إسان أجيفني إسان جراتشيفني أكا غلطنا قلتني في جدي تكا جدي كبر برومسا سيتاتي إني لما فهم نمت تقافا نما إسا أجيس دبني نوم إسا أجيس دبن بربادني إيجا سي ربي مال جدي هوري وهيك ألاتي فون هوري سنيتي نمت تكنا رهاتي نمت تكوني جراتي نما إسا أجيس هما جدي ربي قرآن كيست وهمي فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى جدي رب ويتفونين ده نمتجي إبلو تنأجي سجئي دبتي إني صدف هذا أمتها بيرا ياء دو أباك عرف جتو دو أباك عرف بيرا بهن الذين أخرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم مرا إساني ربي في تي إسان جراتيس أفرفان نمتج ربي وقائب إسا أجيسي وقائب بودا جراتي فأماته الله 100 عام ثم بحث وقائب بودا لبون اتدابتي جرات جيتشم رفع إني شنفا كنبي الله إبراهيم اللاتي أفري ولدتك أبي إيغاسي اللاتي تنقار قبرا كاي مريو لبون إسي إيغا دبرتي أكت لبون روحي أن اتدابسيتني مرتو فون اللاتي تنا ميل اللاتي تنا أصندوغن قري مرتو بك الرأوم من سنة أكت إني تدابو لا لجئ ربي نبي الله إبراهيم قرسي سيساني شانان كان ألاتي كأما دو إيجتني تني أجندا إتوبيا كي ستنوت في الدنكان جرانا الآبا